Asoosama gabaabaa dhungoo kutaa tokkoffaa. Guyyaan waareedha. Sagaleen natti dhagamu baay'ee bareeda. Sagalee san dhageeffachaa bifa shamarree sanaan daawwadhe. Diimtuu dheertuu leemmanee tokko waaw jechaan ofitti haasa'e. Akkaataa kamiin akka kutaa ciisicha koo seente garuu bitaa natti gale. Akkamitti seente jedhee gaafachuu baadhus ittuma siiqeen ciise. Isheenis narraa hin dheessine. Maddii koo na dhungatte. Guyyaa itti an yeroo jalqabaaf shamarreen dhungatame guyyama kana ta'uu hin hafu. Miira natti dhagame hunda himachuuf natti ulfaata. Natti tolus na sodaachiseera. Roobni ni rooba. Qorris ni jira. Ollaan maruu balbala cufataniiru. Anis mana koo cufadheen jira. Eessaan seentiree? Gaafiin kun anaafuu gaafiidha. Abjuu jechuuf abjuu miti guyyaadha. Guyyaa keessa walakkeessa sa'a 9 ni ta'a. Mucayyoon bareedinni ishee hooda. Rifeensi mataa ishee luuccaan sun siriyaan irra ciisee jiru guutee jira. Mudhiin ishee ammoo qabaa tokkoon guutu. Fuulli burtukaana quncee fakkaata. Addeenyi ilkaan ishee cabbii guyyaa sana rooba makatee samii keessaa gadi darbatame caalaa addaata. Kan miilaa ammoo miila gogorrii waliin tokko. Callistee cinaa koo ciiftee maddii areeda koo na susukkuumti. Keessi koo na sodaate. Maali yaa Rabbi, jaalalli daangaa hin qabne kan akkanaa. Anoo durillee shamaran irraa carraa guddaa hin qabu. Kan mootii dubartoota addunyaa kanaa gita Monaalizaa taate kana maaliif naa filatte? Gaafii jedhu of gaafadhe. Garuu maal godha? Yeroon utaalee ka'u halkan keessa sa'a 7dha. Addeessi akka ibsaa masqalaatti iftee dachee guyyaa keessa sa'a 6 fakkeessiteerti. Roobni hin jiru. Wanti na arge kun hunduu abjuudha. Of gaafachuura darbee harki koo bitaa mirgattuu walamanuu dadhabe. Nan horgufame. Ilkaan koo akka gitaaraa walitti rukutame. Qaamni koo maruu akka allaadduu na rom'a'e. Maaliif akka hin jenne jireenya addunyaa kanaa keessatti of amanuurra nama amanutuu waan salphatu fakkaata. Tarii maaliif akkamitti jechaa yaadaa gaafii keessa seenta. Hayyoonni xiinsammuu akka jedhanitti diinni kee inni hammaataan yaada keeti. Dursi yaada kee mo'adhu jedhu. Asoosama gabaabaa mata dureen isaa dhungoo jedhu kutaa tokkoffaan kanu kutaa lammaffaa yeroo biraa qabannee isiniif dhiyaanna.